Michuu baay'ee qaba lixa biiftuutirraa taamsa koo ga'ii obbo hunda bira. Yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa dhibbameetti gorii na jireenya dara. Teessoo nagaa fannaan jeen Oromiyaa dhiiga lafiitiyaa biyya abbaa kiyyaa. Teessoo nagaa fannaan jeen Oromiyaa dhiiga lafiitiyaa biyya abbaa kiyyaa. Ilmi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kan na boonsistu. Onni tiyyaa jiru tiyyaa anaafis Oromiyaa Oromiyaa Oromiyaa. Teessoo nagaa fannaan jeen Oromiyaa dhiiga lafiitiyaa biyya abbaa kiyyaa. Teessoo nagaa fannaan jeen Oromiyaa dhiiga lafiitiyaa biyya abbaa kiyyaa. Ilmi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kan na boonsistu. Onni tiyyaa jiru tiyyaa anaafis Oromiyaa Oromiyaa Oromiyaa. Haadha hayyuu hugeessa maraa yaa jaalatamtu biyya goototaa. Eebbifamtu biyyee biyyarraa yaa Oromiyaa fakkii jannataa. Ana kan kee ani ilmi kee dhufaan jira ammasitu salaamata. Ana kan kee tokkichi kee dhufaan jira ammasitu salaamata. Dargaggoon kee mammagaalanii deddeeroo afroo mudhiinaara. Shamarran kee babbareedina ilkee naannanii wayaan areera. Arjooma kee anuggayuu nama raraa akkam goree sirraa tura. Arjooma kee anuggayuu nama raraa akkam goree sirraa tura. Teessoo nagaa fannaan jeen Oromiyaa dhiiga lafiitiyaa biyya abbaa kiyyaa. Teessoo nagaa fannaan jeen Oromiyaa dhiiga lafiitiyaa biyya abbaa kiyyaa. Ilmi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kan na boonsistu. Onni tiyyaa jiru tiyyaa anaafis Oromiyaa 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 Oromiyaa. Yaa quufsiftuu alagaa fira hundee kushatii kan nuun yaala. Yaa hangafee sirna walabaa kan dimokiraasii addunyaa kana. Rabbi wajjin soorumaa fi eenyummaa kee ilmaan kee si tikfanna. Rabbi wajjin soorumaa fi eenyummaa kee ilmaan kee si tikfanna. Michuu baay'ee qaba lixa biiftuutirraa taamsa koo ga'ii obbo hunda bira. Yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya keenya bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu isiniin jecha keessumaa shirri keenya qabannee isiniif dhiyaanneeti kan nuti jirru. Akkuma isinuu beektan egaa keessumaa shirri keenyaatiin akkuma amma dhagaatti turtan meeshaa muuziqaatii fi sirba mimmiidhagoo Oromoo akka ajaa'ibaatti namatti tolan kan sirbuudhaan beekamaatti jiru dargaggoo Qaxalee kana qabadhee isiniif dhiyaadheeti. Egaa isin bashannansiisaa isin bohaarsaa akkasumas immoo dhandhama muuziqaa isin dhandhamachiisaati haga xumuraatti kan isin faana turu jechuudha. Eessayyuu hin deemina turtiin keessan haga xumuraatti akka nu faana ta'u isin gaafanna. Keessumaa shirri keenyaatiin egaa waa baay'ee irraa barattu jenneeti kan nuti abdannu keessattuu ijoolleewwan Oromoo waan aartii Oromoo keessatti bu'aa guddaa buusanii fi bu'aa baay'ee hedduu dabarsan akkasuma waa hedduu irraa barattu jenneeti kan nuti abdannu. Eessayyuu hin deemina FIB waliin turtii gaarii qabaadhaa isin jenna. Egaa qophii kana qopheessuun kan isin faana turu ani Lalisaa Alamuuti ogeessi kaameeraa Seenaa Lammii na faana jira. Egaa yaada ergaa gabaabaa waan feetan kan nu biraan ga'uu feetan immoo 74 44 nu qaqqabsiisuu dandeessu turtiin keessan nu faana ta'u. Bishaan Addis Ababa ol turuura mogar turuuranii bishaan Addis Ababa. Biraanuu baga nagaan dhuftee siin jedha. Baga nagaan na eegden. Egaa turtiin nuti taasisnu
waan daqiiqaa muraasa keessatti daawwattoota keenyaan bashannansiisnee muuziqaa gidduu gidduutti taphataa bu'aa bayyatti keessa dabarsites waa xixiqqoo kaasneeti kan turtii daawwattoota keenya waliin taasisuun jechuudha. Mee Biraanuun eenyudha? Eessatti dhalatee kan jedhu daawwattoota keenya waliin wal barime. Tuli yaa maqaan koo Biraanuu Gabra Mikaa'el yookaan Dhaqqabaa jedhama. Dhaqqabaa? Dhaqqabaa si jennee si waamnu moo Biraanuu jennee si waamnu re? Imbii kuwa yaa abbaan kiyya maqaa lama qaba. Kan itti dhalatee Dhaqqabaa jedhama. Saniin booda immoo qeestinaa baratee erga fixee booda immoo Gabra Mikaa'el jedhame. Kanaaf yaa obboleessi na caalaa kan jiran isaan Dhaqqabaadhaan waamamu. Okay, kanaaf ati Dhaqqabaa siin jennes Biraanuu siin jennes ni awwaalta. Dhaqqabaas yaa Gabra Mikaa'elis tokkuma yaa uumaa rakkina qabu. Mee eessatti dhalatte? Dhaloonni keessa dhala? Asumatti dhaladhe Finfinnee. Finfinnee naannoo kamitti dhalatte? Naannoo karaa Qeeraa. Qeeraa. Afaan Oromoo akkamittiin barte yeroo baay'ee? Afaan Oromoo haadha kiyyarraa hin bare. Haadha keetu mana keessatti mee kan sirbitu keessattuu kiraaraanidha. Sirboota hedduudha kanatti hojjettu. YouTubeewwan garaagaraa irratti TikTok irrattidha kanatti beekamtu jechuudha. Sanaan immoo carraa kanaan arganneeti kan asitti si waamne. Atis immoo waamicha keenya kabajjee asitti argamteetitta maqaa daawwattoota keenyaan hedduu si galateeffanna. Mee muuziqaa taphachuu bifa gitaaraan yookaan kiraara kanaan taphachuu akkamittiin bartame? An daa'ima ta'etan. Daa'imuma taatee rukutuu jalqabde? Gurbaan tokko isa wajjinan hojjedhaa ture. Inni isarraa hin baradhe. Naannoo keessan dhufee naannoo Qeeraa san dhufee rukutaa? Miti. Ani Qeeraan dhaladhee malee kan guddadhe Saarisittan guddadhe. Saarisitti guddadhe? Erga daa'ima ta'etan Saaris dhufe. Okay, Saarisitti namni sun hiriyaa keetii? Hollaa. Sirboota akkam akkamii dhaggeeffattaa mee qofaatti? Ani sirboota hundumaa nan dhaggeeffadha. Haati tiyya immoo yeroo baay'ee afaan Oromoo hin dhageesse. Sirba afaan Oromoo. Naggasaa Abdii. Umar Suleemaan. Bakka sanneen dhaggeeffachaa. Ishuutu Haayiluu Kitaabaa. Daa'ima ta'etan. Dhaggeeffataa. Innaa gurbaan immoo kana kan na barsiise yeroo duraa TV'dhaan kan Jimmaa sirba Jimmaa kan sirbitu dubartiin takka hin jirtu. Burtukaanii miti argaara. Isa na rukkutaa ture inni. Isumarraa jalqabdeetis kana maaf? Indoom jalqabaatti isa rukkutaa ture. Burtukaanii miti argaara. Beektaa miti? Ni dandeessaa ammeessaa? Xiqqoo siif jiru. Natti tole. Burtukaanii miti argaara miti argaara. Kun jaalala miti maraachara. Kun jaalala miti maraachara. Burtukaanii mudhii ijoollee Jimmaa. Ammatteen argine. Burtukaanii mudhii ijoollee Jimmaa. Ammatteen argine. Burtukaanii miti argaara. Kun jaalala miti maraachara. Kun jaalala miti maraachara. Nani raffadde. Kan warraan yeroo xinnummaa keetti kanaan jalqabde jechuudha. Afaan Oromoo kana rukkutaa kiraariidhaan. Egaa ati kan beekamtu keessattuu sirboota Oromoo duree irrattidha kan fuudheeffatteeti kan ati taphattu. Adam Haaruunfaa, Abbituu Kabbadeefaa. Mee isaan kana keessaa sirba Adam Haaruun irraa mee tokko daawwattoota keenya biraan nu ga'e. Tolesh. Michuu baay'ee qaba lixa biiftuutirraa. Taamsa koo ga'ii obbo hunda bira. Yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garaa. Dhibbameetti gorii na jirii na dara. Michuu baay'ee qaba lixa biiftuutirraa. Taamsa koo ga'ii obbo hunda bira. Yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garaa. Dhibbameetti gorii na jirii na dara. Firoottan kolaalii dhaqilixa biiftu lafa baay'eef ga'ii bayii hundumaattu Jimmaa Iluu Baabuur Wallaggaa Masoosaa bultuma nama keenyatti miidhamsa
fageenyi nu hiruu garri garaa muruu waliin dhabnu garuu. Michuu baay'een qaba lixa biiftuutirraa dhaamsa koo ga'iin obbo hunda biraa. Yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa dhibbameetti gorii na jerii na daraa. Firoottan kolaalii dhaqilixa biiftuu lafa baay'ees ga'ii bayi hundumaattu Jimmaa Ilubaaboor Wallagga Masuusaa bultuu mannaa makiinatti miidhamsa. Fageenyi nu hiruu garri garaa muruu waliin dhabnu garuu. Michuu baay'een qaba lixa biiftuutirraa dhaamsa koo ga'iin obbo hunda biraa. Yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa dhibbameetti gorii na jerii na daraa. Michuu baay'een qaba lixa biiftuutirraa dhaamsa koo ga'iin obbo hunda biraa. Yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa dhibbameetti gorii na jerii na daraa. Firoottan kolaalii dhaqilixa biiftuu lafa baay'ees ga'ii bayi hundumaattu Jimmaa Ilubaaboor Wallagga Masuusaa bultuu mannaa makiinatti miidhamsa. Fageenyi nu hiruu garri garaa muruu waliin dhabnu garuu. Egaa hedduu namatti tola, hedduu galatoomii hojii babbareedaadha kanatti hojjettu. Mee gara dhuunfaa keetiittiin as deebisaati. Mee yeroo wayii gara biyya baqachuu yaaddee turte Sudaan fa'aa turte jedhama. Mee dhugaadhaa sun maalirra turte mee sana? Dhugaadha yoo humna dhabeetan deebi'e malee dhugaadha. Jireenya kun jijjiirattee dhuma baate moo mee maal fa'aatu ture? Jireenya jijjiiraa jedheetan bahee yaa'u akka nama hundumattu baanee beekte si galee miti. Wanti Sudaan ture sun maal fakkaata? Qabamtanii poolisiidhaan qabamuu maaltu jira? Bakka yaa'u maal sitti fakkaate? Yeroo ani harka duwwaan bahe yoon bahu namaaf dadhiitan bahe yeroo san. Innaa inni immoo yaa'u innis jaalatee nadhitee hin deemne. Duraan si durseeti bahee? Yaa'u of malee nama tokko qofaadha kan inni gargaaruu danda'u. Saniin booda'uu dandeesse. Waan itti godhattu jira. Bara meeqa ture inni sun? Waggaa meeqa ta'a? Daa'ima ta'eetan bahee bara 97. 97 jechuun waggaa gara heddumminaan baay'ee daa'ima garuu baay'ee bakka. Eessa dhaquuf turte yeroos? Yeroo sanimmaa yaa'u karaa Ameerikaa guddaa yaaddee baata. Nama meeqa taatanii baatan biyya? Anillee lama taanee baane. Nama lama taatanii baane. Kan achitti argitan garuu hidhamteettaa? Ani hidhamne. Daa'ima sila taaneefu nuni. Numa si deebisan? Nu deebisan. Konkolaataan immoo lafa deebisan? Konkolaataan nu deebisanii konkolaataa kan deebi'e kan isaanii. Okay, as Finfinneetti akkamitti deebitare? Bakka iddoo kan na dhibe isatu na dhibe. Finfinneetti deebi'u? Bakka yeroo san immoo akkanatti yaada kee baaftee namaa hin timtu bakka. Fagoodha kan dubbadhu ture yeroo san namaan dafee waliin baru daa'imas. Finfinneen jijjiiramee si eegee deebitee mana keessanitti galuudhaaf haalli si rakkisne? Baay'ee na rakkisee basmaan baay'ee. Maatiin keessa hin barbaanne yeroos? Yaa'u na barbaadanii yaa'u iyyaadan malee yaa'u isaanis. Waan godhan dhabanii? Homaa guutuu hin danda'an humna hin qabanii. Rakkina baay'een argee nan jedhaa ture yeroo isa dura
rakka rakkinna akkanas jira nan jire bakka yeroo san. Erga deemtee booddee. Bakka ani waan natti dhufu hundan bakka nan danda'a nan deebisa jedheetan deeme. Achitti hin dandeenye bakka. Caalaadhaa ulfaataadhaa bakka. Meeshaa taphachuu ni beektaa yeroo san? Nan beeka. Yeroos moo? Isa boodaan yaa hojiitu naqabee gaddeebii malee yeroo sanis nan. Okay. Amma hojii dhuunfaa keetii waan nan dhiisee garuu yeroo tokkotti gaaf tokko yoon hojii raadiyoo bakka miti akka maal jedhee sitti himu yeroo hundaa hin dalagu ture malee nan beekaas hin Okay. hojiitu naqabee. Mee yeroo sanaati biyyaa kan baateef akkuma nama tokko jireenya dhuunfaa kun jijjiirratteeti kan baate garuu gaafa achi geessu immoo jireenyi ulfaateeti kan sitti deebi'e. Mee kanneen biyyaa baanii lubbuu dhabanis jiru kan osoo achi buutee maatiin isaanii hin arginillee harka namaatiin ajjeefaman jiru. Deebi'uu keetiif mee maaltu sitti dhaga'ama? Nagaadhuma maatii keetti. Bismaan baay'ee waaqan galateeffadhe baay'ee. Kana caalaa baay'ee jiru. Kiyya salphaadhaa bara jireenyaan dhufeen lubbuudhaan dhufee miti kan du'ees baay'eetu jira hin dhageenya miti waan baay'ee isammaa galata waaqa hedduu galatoomika. Mee gara hojii kanaatti deebina. Hojii dhuunfaa keetii sirba mataa keetii barreessuudhaaf wanti ati yaadde jira sirba ofii keetiif hojjechuuf? Walaloonii barreessitaa kan mataa? Hin barreessu. Sirbuma kanuma jijjiiru kan Amaariffaas kan Oromiiffaas sirbuudhaan beekamtaa? Okay. Mee sirba tokko kan sitti tolu kan jaallattu keessaa sirba dur hojjechuudhaan beekamtu kan eenyuuti mee? Naannillee Abbitoo. Abbitoo? Sirba maal jedhu? Bishaan Addis Ababaa. Mee isa daawwattoota keenya biraa? Bishaan Addis Ababaa ol turuura moogar turuuranii bishaan Addis Ababaa ol turuura moogar turuuranii tuttuutii na tuulatu durattu maqaanuu irra tuulanii as kootu asiin jira qallayyoo mudhiifoo waamigira. Chilalo gubabae kamadi bakoji gadilala chilalo gubabae kamadi bakoji gadilala dafenu fayantala walira fagana walwalala askotu asinjira kalayo mutifo wamigira. Bishana washutura maltu hirrateda kinanjeda bishana washutura maltu hirrateda kinanjeda biya halaganjira enu beloftenya tunanjira askotu asinjira kalayo mutifo wamigira. Bishaan waabe sabaale nanda kamomila kotiin kutu bishaan waabe sabaale nanda kamomila kotiin kutu fardake timbulufte maadufte jaketi namilatu askotu asinjira kalayo mutifo wamigira. Bishaan waabe sabaale nanda kamomila kotiin kutu bishaan waabe sabaale nanda kamomila kotiin kutu fardake timbulufte maadufte jaketi namilatu askotu asinjira kalayo mutifo abijira. Hedduu nama tolaa waan ajaa'ibaati baay'ee waan garaa nama raasuu fi hojii jajjabaadha kanatti qabdu. Mee egaa sirba baafachuudhaaf ofii keetiif sirbuudhaaf maal yaaddee jirtame?
ያው ኦሮሚስ ሲጭና ጅራን አንጀራኒ ያላን ጅራቴ mee namoonni si gargaara jedhan erga keessattuu YouTube irratti namoonni si dubbisanii namoonni si gargaara sirba isaanii namootni ati sirbitu namoonni si gargaara jedhan jiru qamar naan jedhe qamar sirba isaa sababa sirbituuf sin gargaara jabaadhu siin jedheeti jira naan bilbilee si bilbilee akka jabaattuuf mee sirba qamaris hedduminaan ni sirbita naan sirbaa jalqabas kan qamari raatiidha kan oromiyaa irraa jalqabne waan hedduu nama turuudha gara booddeettis kan itti adeemnu kanatti nuuf kiraara waliin nu jettu jira mee kiraara kan hagam jaallattame baay'een jaalladha basma yeroo qophaa taatus qopummaa kan si baasu dha qopummaa keettis kan adda si baasee yeroo namni hin jirrettis kan waliin dubbattu kanadha egaa xinnummaa keetii kaasteetii kanatti jalqabdesi gara booddeetti meeshaawwan muuziqaa kanneen biroo taphachuuf kanatti dandeessu jira kana malee ammaatitti illee kanuma yaala meeshaa kana itti caalan kiraarotuma gurguddaa gatiin isaanii qaalii ta'e bitachuuf ittiin shaakaluudhaaf mee haalonni sitti ulfaatan ni jiru akkamittiin ibsatta oduu humna qabaatti otoosi jira oduu argadde nama injibbu mee namoonni yeroo itti akkas taphattu hojii kee jaallatanii waan kana sibiin jabaadhu siin jedhan jiru kanneen biroon gama meeshaan amma yoo rukutu na arge gurbaa tokko teedii jedhama biteenyaa kenne gifti tana kiyya hojjedhitan ture kanas namuma siilaate moo kan ofii kunillee maal sitti fakkaate kuni kaniiriyaa kiyyain kan noojii kan hojjetu kiraarii nan leenjisiisa kan isaati tasa isaanan beekan kanaan malee tiyya kiraarii kiyya tana kanaaf si biraan oftu jechuudha kunis bakka kanaan TikTok irratti gadhifame kanaafan isa dhiistee deemuun barbaada mee kanaanis ammoo egaa qamar Yusuf sirba isaa hedduminaan sirbita kanatti jaallattu innis illee wahdaa sii galeetu jira sirba isaa sirbitee kan inni jaallate daawwattoonni keenyas qamaris yoo carraa kanaan fayyadamanii si argu jedhee mana abdadhaa mee sirba qamar jaallatee siif bilbilame sakan Ngishin dalalini Bekti walalini Ija kula gote tesena lalini Tesena lalini Tesena lalini Ngishin dalalini Bekti walalini Ija kula gote tesena lalini tesena lalini tesena lalini Nakam jeta jarjarta matuta karadi man hundi sumana gafata jabon baba tensa uleni hirunta Magala masala guya sala sada kanjala tanabu hamile jamu lame wal jala tiftacentum balloda ngishin dalalini bekti walalini ija kula gote tesena lalini Tisena lalini Nyarana tigure afe wana faru Akalalu kanan hawasin argadu Marabe jalala rabbu manakatu La shada shunta la yadanul madawe Ijibo ya niftu yo maka kedawe Situ ke sanjire mani kolkolawi Ngishin dalalini Bekti walalini
baay'ee bareeda. Hedduu namatti tola. Egaa mee sirboota yookaan artistoota Oromoo keessaa eenyuun namatti sirba isaa hedduu jaallattu? Eenyuun dinqisiifatta? Ani afaan Sidaamas ta'e afaan Oromoo kana kan sin jedhu qabu. Sirboota Bakka kan naa galii nan jaalladha. afaan biraallee ni sirbita? Afaan Amaaraaf Afaan Amaaras nan sirba. afaan biraa afaan Oromoof afaan Amaaraan ala. Afaan Oromoo fi afaan Amaara. Malee afaan biraan Afaan biraallee hin danda'u. Okay. Mee sirboota akka kan Hacaaluufaa jiru kan dhaloonni seenaa kun kan isaanii irratti shaakaluu maal sanarratti maaltu waan shaakaltee waan hojjette qabda? Sirba Hacaaluu baay'een jaalladha. Mee Hacaaluu akkamitti ibsitaati dhuunfaa kee? Hacaaluu bakka nama guuru bakka nama qabsaatis waan baay'eedha Hacaaluu. Muuziqaa isaas hedduu ni jaallatta? Muuziqaa sirboota isaa hundumaa kan dhiisu kan waan gatu hin qabu. Mee yeroo inni du'a isaatii miirri sitti dhagahame miirri gaddaa sitti dhagahame jira? Kanaaf hunduras yaa'u dubbadhe miidiyaa biraati irrattis baay'een gaddeeru. Mee sirba isaa keessaa kan jaallattu mee kan hojjechuu dandeessitu jira? Fardatu garbuu liixee biilaa tuttufaa deemaa baratu darbuu diidee ofii gungumaa deemaa barannoo barroo maalii barroo barumaan darbaa. Hanga yoomitti wal gargaarra fardatu garbuu liixee achuma gangalata baratu darbuu diidee achumaan wasallata nutotoo baranaa jennu barrillee baranii sokkitee. Ormi moo nutti kofalte harki harii kan nyaatu dina ofii malee harki harii kan lolu dina ofii malee nutu of xinneessee nutu nu caale numatu of xinneessee nutu nu caale jeetu weellisee weellisaa libirraa jeetu weellisee weellisaa libirraa. Ergaan isaa cimaadhaan nuuf galeedha tana waan hedduu jedhame waan hedduus ni beekna nuti ilmaan Oromoo maaliif tokko hin taane maaliif walii mormina tokkummaa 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 yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa lakki lammiiwwan koo mee tokko haa taanu maalu lammiiwwan koo mee tokko haa taanu Oromiyaa bal'oo fi waliinaa qabsoofnu Oromiyaa bal'oo fi waliinaa qabsoofnu beekeessa siin dhabnee nu beekeessa qabna. Qabeenya siin dhabnee nu qabeenya qabna walii galtee ni bee daandii wal xawwina maaliif tokko hin taane maa wal guduunfina tokkummaa maaf dhaablee takka ilmaanii bineensa maaliif ol jibbina tokkummaa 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 tokkummaa. Yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa. Hedduu namatti tola. Meegaa gara xumuraatti deemsaatti jirra waa hedduudha kan kaasne hedduu namatti tola hojiiwwan ati Afrikaa qabdu mee gara fuulduraatti maal gochuudhaaf deemaa jirtaati ofii keetiin? Sirba qeenxee hojjechaa tan jira. Gara booddeetti jechuudha. Sanatti dhufaa jirtaa? Baay'ee namatti tola. Egaa gama hundaatiin namoonni si gargaaruu barbaadan hojii kee jaallatan akka si gargaaran gamanumaanuu si dhaamna. Atis jabaadhuuti hojiiwwan kana caalaa mimmiidhagoo ta'an akka hojjettu meeshaalee jajjaboo kanarra mooderni ta'aniin akka ati hojii gaggaarii hojjettu abdii qabna. Egaa qophii shirshirrii keenyaatiin haga ammaatti waliin turreen waa hedduu akka soofnee abdii qabna. Daawwattoonni keenyas hojii keetirraa waa hedduu akka baratan abdii qabna. As istuudiyoo dhuftee waan bareedaa kana nu dhiyeessiteef ulfaadhu siin jenna. Anis immoo na barbaaddanii akkanaan firtanii
ulfaadhaan siin jedha. Hedduu galatoomi kabaja. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa keessumaa shirri keenyaatiin sirboota ajaa'ibaa tataan kan biraanuun bifa namatti toluun bifa kana fakkaatuun sirboota Oromoo durii irratti fuulleeffachuudhaan kiraaraan nu bashannansiisaa nu baarsaati kan inni ture nullee bifa namatti toluun isiniif dhiyeessaa ture jechuudha. Egaa keessumaa shirri keenyaa kan guyyaa har'aa sumarratti kan goolabnu ta'a qophiileen FIB akkasumas dhangaaleen shirri kanneen biroon kan FIB'n isiniif darbaa jiran itti fufu gama keenyaan nagaa isinitti dhaammanna Lalisaa Alamuun ture ogeessi kaameraa ammoo Seenaa Lammiin ufaana ture waan wajjin turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jennaa ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa. Michuu baay'ee qabaa lixa biiftuutirraa taamsa koo gahii obbo hunda biraa. Yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garaa dhibameetti gorii na jirii na daraa. Michuu baay'ee qabaa.